Yogguu na laaltu maaltu narraa mul'ata Ashaayyee? Anjama Aishaa. Bareedduu. Kurfoo. Laal funyaan kee laal. Laal ija tee. Laal afaan kee. Inni nu na. Hoo obbolummaa samii dhawan. Dhiiftee. Ee obbolummaa dhiisee. Anarra uuma uuma. Qaadhimaa kiyyaa wajjin. Hoo qaadhima qaadhimaan jii si haa qadamu. Maaliin jeesa? Qaadhima qaadhimaan isiin ooftu maali? Injaa dhuma maal taate? Obbolummaan na feetamu. Wayi akka maanta. Ashin Suba bira dhufuu sanii rakkoo qaba. ta obbolummaati kalaas. Galatoo. Booda waan biraa jijjiiramu. Galatoo galatoo. Amma Akkasii maaliif na bira qabda maal jechuudha? dhiifama gaafadhu. Amma dhuguma biraan kan jettu ture. Walaa dhugaa dhiifama. Laa laa. Dararin jaalatu na gangamii na jaalatu keessa hangamii. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota hordoftoota keenya akkam jirtu nagaa fayyaadhaa jirtanii baga jiraattan akkami odeessaa Jimmaa Mubaarak har'a guyyaan jimmataa. Egaa dhufne irraas warri chaayinaala kiyyaaf haaree taatan sabiskiraab laayik sheer godhuudhaan nu gargaaraa nu cinaa dhaabaa Oromoo tiyya qaqqaali isiniin jaaladha I love you. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya daawwattoota kiyya kabajamoo maal qabattee dhufte jechuun keessan hin oolamu. Har'aas waan addaatiin qabadhee dhufe. Maaliin qabadhee dhufe beektanii Aayishaa isiin dhufuu deema. Egaa na dawwalteetii ni dhufnaa barcaan mana keetii san bareedduudha jedhanii dhiyootan asi barcaa nagee oliin goone beektanii piraankiillee guyyaa sanuu isinii dalaynee jirra. Akkasuma osoo isaan hin dhufin Aishaa irra piraankii ajaa'ibaatiin qopheeffadhee qaba. Maaliin jechuun ni deema isiin gaa mucaa obboleessa kiyya jaalatti. Obboleessa kiyya dhiisii kun nama badaadhaa. Anaa si jaalataa waan inni fadhu hunda naa sii guutaa waan feetu hunda. Je'eetiiniin waan isiin jettu hangam takka isa kana jaalattii yookaan hangam takka jaalala beeytii waa naa garagaltee isii dammayfachuuf deema waa naan loltee hin beeku. Akkasii hanga dhumaatti na faana turaa afeerraa tiyya xiqqishoo of egaa dhufuu fi taatiin hanga isaan hanga isiin dhuftu ofiin gunguma nagaa ta'a hanga isiin dhuftu immoo kaameeraan awwaaladha na faana turaa. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya kun olaa kaameeraa irraa akka ajaa'ibaatti na awwaalee xiqqishoollee itti yaadan hin mul'atu jechuu kiyya. Kanaaf Dhukkeen irraa kaasuu deema waan isiin jettuu gaa isii dura dhufu jira beeytanii daaraan isii godhuu deema godha. Eegaa irraan tana nama ajaa'iba na bira dhufuu deema bargaa laal. Dhukkeen irraa kaasuu deema dhufuu dhiyaattee jirti isiinuu. Akkuma kapkap waa jedhanii gaa dhufa geesseen isaa. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya dhuftee jirti olaan irraa banuu deema waan isii godhu. Eenyu? Eenyu eenyu? Seenaa. Seen hayi. Assalaamu alaikum. Hayi Aisha Oi. dhuftee? Eh. Salaam. Akkam. Jirta? Nagaa. Fayyaa. Fayyaa. Fayyuma. Fayyuma qabda. Warraan tana Maali? waliin hanjuunaa dhugoomuun ooltu qaba. Maal? Khayra isaa naguma qabda. Akkami ati? Akkami jimmaa? Fayyaa taa'imee. Odeessi. Nagaa kuna. Fayyaa. Fayyaa. Turte akkanaan jettee eenyu? Karaa karaa meeneete akkasitti amma faamii soogatti hin dhiisee biraa dhufe. Dura si duraan deema jeeni. Wayi si waa isin hin bituu Eh, Inni har'a homaa si jala deemu. Daruuridha keessatti addaan hafu. Haayati maal sanirraa haara qabda waluma bira dhufu. Naguma qabda jimmaa Lakki. mubaarak. Waaleena waaleeka. Fayyaa keeti. An kan hin jiru. Ayyee. Isan jalaan dhuftee dhuftu guyyaa tokkollee. La hafuun ta'u waanni. Ay maaliif hambisuu feetaati? An bar kophaa kee dhufte jeetiin. Maali migaa miti kophaa maaliif na barbaadda? Wajjin dhufneemi wajjumaanuu mana kana barreemi. Naaf inni nu isaan na fiddee hoyi. Lakki kophatti hin barre. Dubriidhaan isa isaan isin lameen? Ah akkuma hin beekutti. Dubrii maalii miti inni? Maali? Wanaa Maaltu maal ta'e? Wanaasita. Laasi dinjiiniin ka wayi. Eh? Ajaa'iba qabda ammoo inni nu dhufa gee. Nin dawwalaafuu irratti maali maali? Irratti hin dawwalin boo duraa dhiisaa. Maa dura dhuftaalaa si aarse moo? Wallaahi lakki. Ee, Ati ati nigumaaf walumaan nu yaamtee sayite gisee na dawwaltu bare ni neessa nama bira irraa jira inaan jeene. Dhugaa si himuun Ayyee. an qooma kee kottuu sin jedhu. Naan jettus naaf hin mijaa'u haa wajjin jirra. Naaf hin mijaa'u. Guyyuu ati inni eegeen taane si jala haadha qabatee maa deemaa oolu. Daruureedha haa isatti addaan lafnaan jaalallee wal leemi. Wal jaalanna jaalallee lameen immoo adda bootaana. Sa'ati inni jaartii qabaa maali isa isuma kana Haa ajii qabaatu haa qabaatu afur fakkati aadi. Tasanii maa si dibdeeti ati maal rakkoon taana maaltu si keessa raayi. Kanaaf hafuura lakkuttee isaa achi sanga waa sii bitee dhufuu koottee na yaamu jirta. Bar waan inni sii bitu anis sumaaf hin bitan. Galatoome yaa boo yaa obboleessa kiyya galatoome ati har'a amma dubbiin akka durii akka guyyaa duraaniitiin miti maal taate irra dachaas. Saba raashaa. Maali? Waan ji'ii sii himuu wallaalee bara. Maal maaltu maal ta'e naa manaatti hima sirraayi. Lakkii Ee mucummaan kunoo. mucaan maal ta'e? Ajaa'iba. Ati isa malee hin dhuftu kophaa tee. Hin dhufee isa malee. Hayi. Ati namaa wajjin mana kiyya hin dhufin hogguu dhufti. Duba akkamitti hin dhufu? Guyya takka illee kophaa na bira hin dhuftu. Kophaa maaliif hin dhufu? Maali maali haajaan ta'e? Haajaan moo? Ati guu kana na laaltu maaltu narraa mul'ata? Wanni takka nigee fayyaa fayyaa nigee qabda jaan fayyaa maali wanni biraan itti yaasii beekuu hin danda'u. Way maal ta'arraan tana ajaa'iba qabaa. Ajaa'iba qabu lakkee haashaa. Nama dhibdi ta'etu. Har'a gizumaan dura ol seena irraa onaan taane salaamtaan ta'etu. Ani bar salaamtumaan gasamuu kanas jala guna seentu. Hee? Har'a maal ta'e? Maal? Kaan akkusin na jala seentii salaamtana guutuu maal ajaa isa fa'a. Isa faa isa waanin jaaladhu fate tobbolummaatiin si salaameemmi. Osoo waa Isa tobbolummaatiin. tajaalalleeti. Sawwaata obbolummaatiin taashaa. Maaliif deemta? Maaliif deemta? An kana keessa wanni jira obbolummaadha haati osa keessa maaltu jira? An obbar maal jee kan siin na Khayri dhibee. inshallah. Wallaahi haashaa. Saati kan siin jee Mayyee. obboleettii ni qabdaa? Niin qabee kudhaniin qabaa'u. Takka teetii bareedduu tana ni qabdaa? Bareedduu narra babbareedduu jira. Sirra bareedduu ni Hin bareedaa isaa. Maali? Irra maal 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 nagaraa jira si silaa xabiyuma asii asii xanaa afaan immaa haasa'e. Haashaa. Wayii. Maal jee Maal kan isa booyuuf deemtaa bar? maal jee kan sii mufeetaati? Maal jee kan sii mufeetame? Arra raajii maali nagaru jira ajaa'iba. Wayyaa rabbi. Amma ni dhufuu dhiyaatee jira silaa. Ee dhiyaate haa dhufu Hin dhufin. haa dhufu. An kara biraa kutee jiin. Laa. Kutee jiin kaa kara biraa. Maal naan jee sababni maal naaf ati jiddu maaltu jira ibsaati? Nu dhiisa kaasa nu naarsini. Waan nu jidduu isin dhufti kaa. Wanni isin jidduu dhufte naaf isin jidduu isin dhufti maal? Ati rakkoon ta'e maali sila? Rakkooti je kana laaltee nan beektu. Hin beekuu hin dandeenye irra. Waa hedduun na if keessaa qabattee if keessatti hammattee taa'u jirta. Garaa kee hacuuccattee maali rakkoon ta'e guyyuma lama sadii mokkana si bira dhufeemi? Qaadhimaa kiyyaa wajjin. Moo qaadhima qaadhimaan jissi haa qadamu. Maaliin jisa? Qaadhima qaadhimaan isin dhufti maali? Hin jiru duba maal taate? Abbaa manaa iyyee. Abbaa manaatii isin maali? Saajjaba jirta. Ammaa fi nan jama jira. Anjaba. Hogguu kan na laaltu maaltu narraa mul'ata ashaayyee? Bareedduu. Kurfoo. Laal funyaan kee laal. Laal ija tee. Laal afaan kee. Inni nu Ati hogguu kana si. Inni nu naaf hima. Inni nuyi usanaa irra si hima. Laa inni nu naaf hima. Yaa kurfoo. Bareedduu. Amma faaruun dilla kun kamaali. Maal si farsatu hogguu kana laal? Obbolummaa na faarsata guyyaa dhiyootu guyyaa wajjin maamee wajjin dhufne way miyyoo bareedduu tana eessaa fuutee eessaa fiddee fuudhii minaamin jetteen itti haasoo jirta. Oo obbolummaa samii dhawan. Dhiiftee Ee obbolummaa dhiisee. anarra uuma nu yaamtee fuudhaan galle gaa isin lameen waliin ficcisiisuun hin dhufneen isin lameen jidduu yoon fedhan hin baa malee. Haay namni akkanuma jaalallee lameen Ati inni jaartii qabaami. Haa qabaatu. Asiin ta'u. Khalas. Ani. Ee. Hee? Asiin ta'u. Maal? Annamaami? Laal. Irinaan qabaan. Maal jecha jirta? Hai. Sumaayee. Eh, Eenyu si fakkaata? maal jecha jirta? Laal dheerina laala. Maal jecha jirta qoy? Asiin ta'u hin jaasha. Asha. Waan takkaan si himu. Maal naa himta? An dubbummaan Anuma naa galutti hin jirtu. Yaa goy si himu. Laa galatoo. Yoo rabbi ol isin qoode malee. Waliif nu qooda wal taanee jira walirraa fixanne wanni afaan wanni hafan jirtu. Asha. Warri keenyaa isaan dhaqba qaban. Dubbii warras geesse. Eegeessa itti beetiin jira adi rakkoon qabu naan jaa. Ati nama jaartii koo malee hin dhabde. Maaliif hin dhaba? Jaartiin sana ala bira. Haa ta'ani gee rabbi haa hiiku. Haa takka isi san duraa raafinnee wal jaalachuu turre. Dhugaamu. Ee dhugaa. Wayan akkamiin taa. Aman ani siin ta'u. Naan taatu. Ashaa anaa bara. Obbolummaa moo? Obbolummaas. Ati maal jaalallee hin qabdu jaartiin qabdu ati? Hin qabu ee. Jaalallee hoo? Ati na dhaga'i. Jaalallee siin naa ta'e kaa. Guyyuma dura dhuftee. Hooyi duuba inni itti laffeeti aarsaa meeqa kafalee akkasitti wal agarre. Mishakkila basiita kanatti inni hanga suuqan na jalaa hafutti as na fiddee edoo gisee isa dhiiftee anarra dawwaltuun maali sababni jedhe. Ammaan tana. La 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 dhaabi dhaabi achumatti naan taane haasawni kee kun anumaafuu hin taaneewu. Yaa Rabbii kiyya. Hayi maali haasawni akkanaa isillaa walit fira walit saahiba ilmaan abooti dubriidha tamaam isarraanin si bare wanni akkanaa hin ta'u sammuu keessaa ifa osoo ammaan tana si dhageeffaameen ta biraa bu'a. An silaa an tasaatti dhiisi. Awwan isin godhu. Qiyaamaa bu'a. Ati Anaan aada diigaa nan godhirre awwan isin isatti dhiisi ati. An siin ta'u isa naan taatu isa jalaa bahi. naan taatu Akkamitti? akkanumatti An faamii yeroo hundumaa niin gudda malee maal? Naan Bar ta'a. namni guddaan nama bulfata jedhan. Laa guddaan rabbuma. Haasha. Isin. Namni nama lafa dhage. Natti hin koflin nama lafa buleen nama bulfataa jedhan. Yoonii fi narra guddaan lee itti Maal siin haasa'aa jirta? Dhaabbadhu kaan irraa akkas gabbaa haayi maal irraa fayyumaati. Fayyaan qaba. Akkana qabattu hawwayin akka haara. Abboo kana na qabate namni jaalata. Si qaamaan nas mo'annaa. Si maraammaruu fi bara. Nan marammarin an doktora kiyya hin taane yoon an doktora sii ta'e malee. Wee ajaa'iba qabdaa. Aasha ajaa'iba maaliin qaba? Wallaa ajaa'iba qabda. Dhaabe cimnarraa. Nama jaalachuun yakka. Ta biraatiin si ilaala. Amma yoo si Isaaf gaafate, laali. mee maal numa nuun ja'a. Isaaf laali. Wannummaan na dura fiigaa dhuftee fuftana naan jaamma. Yoo na dhage yoo na agare maal naan jaa maal naa yaadde. Maal naa yaadde? Wallaahi Aasha. Amma nan hayyamtu. Maaliin si hayya? Wallaahi waan inni qabu hunda niin qaba. Feetu qabaadhu feetu dhiisi. Waan inni sii Ani isarraan si bare qofa hin dagatin. an waan inni sii godhe hunda irraa olitti sii godhe. Hin dagatin waan inni siin jedhu. Waan waa sababa irra walii gallee si bira dhufnee dhiyoo tana si wajjin qamaanee si bira yaaneemi. Tamaam. San hundaa'u hin dagatin isarraan akka wal bare. Deebitee ammoo si tanaan jalaa garagalchaan waan hin fakkaanne. Uff, astaghfirullah laazim. Waan akkamiin taa. Aasha. Oo, Awwiin sii mamma. maal naa hin tayyeme. Namni keessa jiru kun ayilii illee ni qaba. Aywa. Ayilii rabbiin naa kanna alhamdulillah waan hundaa wajjinuu naa kanna. An bar wanni niin sitti beef dhaga'i. Nabbuun dhaqqabi waan namni itti laffee asiin geeti laaftuma tanatti na laaluun baddimmee. Way Ee, Aisha, binarraa Aisha, Aisha, Aisha. Way bareedinni kee Akkanuma harka namarra kakkaaneessa. bareedinni kee onnee nama dhawaa bira. Onna nama daashaa laga gabee si qaaji kufi nan takaloon. Hayyee akkaan siin jedhaa. Hayyee. Nan himin dhugaadha mucaan kee mucaan obboleessa kiyyaa. Obboleessa dagattee obbolummaa fi jinnuu hin beeku attami tunuu yoo si qabdeen. Itti himtaa? Niin himee. Hin himtu. Niin him. Hin himin gaashaa hayyee. Niin him. Hin himin gaa. Haadha koo. Kurfootii. Hin him. Kurfooti jenaan hin jiru. Bareedduuti. An kurfofaa miti. Nan tuqin. Haa kurfoo faamii teenyaa. Irraan Kurfoo mucaa keenyaa. Akkaati naan jettu hin dalagu. Silaan hayyee jeeti haa enu meetta mee akkam na godhuu deemta. Akkam? Silaa. Numaan hima dubbiin tun bakka isin dhaquu teessu mee numa laal. Haa waliin fixi gaa raadeegee dhiigaa. Radeega dhiga naan nan arrabsinaan. Waliin fixi obboleessaaf Na maali? yaamtee tun mana arrabsitaa isaa. Ee maali ittiin himatta ittiin himis jenna waan si gaafadha. Ifi ani gu'a Niin hima. yoo ati himte Niin hima. akkaan jiru Ifaan hin taane asitee na arrabsitaa. waan isin jiru gahe yoo ati isatti himte Hii. ifiif dhuftee Hii. waa na gaafattee malee hin jiru. Eenyu? Isin Laala rabbi irraa hin sodaadha. rabbi raas dara. Ee sirraallee sodaadha. Kophaa ifiif dhuftee si dura dhuftee waa na gaafattee hin jiru. Na gizeen ani suuqattee Amma taa'e kaa. dhufee obbolummaan isin quba qabaami. Gizeen arrabsitoo ati badiin arrabsitaa. Taa'e kan ammaan tana si deemi. Isuma saniin fidee dhufa. Eessa? Isumaan Itti himin gaasha. Niin hima. Ammaan ka'ee hima. Eessatti? Isa afaan Deemi kaan duuba himi. Niin hima. Siif isaa balbala kana mana kan bayna. Eenyu balbala mana bakka dhaynu dhabne mana ni qabna. Itti himta amma. Niin hima. Haa deemi. Tolchee bareechee Deemi itti himi. Niin hima. Ashuun ashuun. Haasha. Hot. Irraan dalagu. Maaliif harka haa Kottaa maal naan jettee deemu? Kottaa dhufu. Lakkee Laala akkaan siin jee. Laala akkaan siin jee. Laala akkaan siin jee. Laal. Maaliif laalaa miti qimmee? La Wamna ati naaf inni deengite si goone san. maal na goota? Waan deengite si goone san. Biraankiidha. Isin warri yuutuubaraa kun rakkoo qabdanii bara. Wannumaan mana keessan dhufuu jibbuufiif akkanuma. Akkanuma waan hin taane nama aarsitanii laal. Hordoftootaaf kabajamtoota. Haa akkanuma laaftu tanatti amma tun biraankiidha hin taatu. Ah, wallahi ni urgoomtaa hordofa. Hin taatu hin fadhu hin fadhu. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya. Aashaan lala waan na cinaa fakkaattu. Maalin si cinaa fakkaata? Akkanattiin aarse gaa'ee. Dhugaadha silaa nama jaalattu qabdi. Mataa. Ammaan isin amma na jibba narraa. Obbolummaan na feetamu. Wayi akka maanta. Ashin Suba bira dhufuu sanii rakkoo qaba. obbolummaa isa kanaaf. Galatoomi. Booda waan biraa jijjiiramu. Galatoomi galatoomi. Amma Akkasii maaliif na dura qabda maal jechuudha? dhiifama gaafadhu. Amma dhuguma biraan kan jettu ture. Walaa dhugaa dhiifama. gaafadhu. Laalaan ta'a. Egaa hordofte. Dhagaa hin faarsitii hin faarsitii dhagaa. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa egaa Aashaa kanaan godhee Aashaa waa hedduu naa taatii beekaatiin piraankii irratti dalaga malee obboleettii tiyya dumaashis naa ta'uu dandeessi. Hordoftootaaf kabajamtoota kiyya assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu naa irraanfachiisa salaamtaa rabbii garuu irraan ta'wanni inni haasoo jiru huni naan taane piraanki dhajeetuma kaameeraa nutti as baase Dhiifama godheef namni jiru. akkana waa hundaa hin haasoo tanuma hin jirre na fidee waan akkanaa hin seene Dhiifama godheef Saniifuu jiru. ani ammoo kara kiyyaan dhiifama si godheetiin jira garuu ittiin deebi'u warra Isaa wal- yuutuubaraa kana hin amanuu baran Isaa piraanki irratti dalaga. hin amanuu bara Isaa haareetti piraanki irratti dalaga. Niin maamee. Okay, hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa Aashaan teenya dhiifama naa gootee jirti. Isinis nu cinaa dhadhabbadhaa, subscribe, like, share godhuudhaan nu gargaaraa. Hangaan viidiyoo biraa qabadhee dhufu. Bye bye isiniin jaaladha.